No, no. Yaa Rabbi, yaa Rabbi tanin si kadhadhu. Anaaf laal siinotiraak guddoo dhagaa fi biyyee akkasii garagalchu sannaa kanni adawwii kiyya xalaata kiyya saniif immoo baajaaj kanni. Waan san booda jiru anumarra dhiisi. Dalagaan achi boodaa tiyya. No, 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 no. Halo! Yaa obboleessa kiyya wayii dhageessi ati fiifuu bar dubbii ajaa'ibaa waan ajaa'iba natti taate takkaan sitti himuu deema. Hayyee duuba maaltu si qunname? Miciyyoo ollaa teenyaa san kaa beeytee gaa duraanuu hoggaa diddibattee malee hin bareeddu. Manaamaan jaalallee isii bar manaamaan agarteeti akkasi bar ol kaatee waa diddibattee waan dhalaan meekaappii dhalaan fuula diddibatu an bira dalagu san bar dibattee hirriiba deemte. Hin bareedu dibattu malee akkana maali? Daara dibatte? Daara? Daara dibatte? Oh my God, this belt is so tight! My fat ass! Halo, akkiin jeeti. Ka afaan Amaaratti mabraanna maatfaa jedhaniin kun ka afaan keenyatti immoo ifaa ibsee dhaamsu kun qarshii meeqa? Qarshii 12. Illee warri ifaan sunuu ni dhaamsaati. Yoonii fi gartee kanuma ibsu qofa qarshii 6 naa gurgurte yoo hin ta'u. Ta dhaamsuudha dalagaa uummataatiiti. Ani ammoo qarshii 12n kiyya achi ta biraan beeku obboleessa kiyya kuti. Ati ifaa Itoophiyaadhaa ni beektaa hoggu 10 shidanii dhaamsanii waanin ifii tiyyaa shidee ifii tiyyaan dhaamsine jecha maaliifin qarshii 12 guutuu baasaa miti. Barnoota dabartee moo? Ee bar dabre garuu barsiisaa keenyaatun dabrin. Akkamitti? Niin beekaa an ammallee inni achuma barsiisu jira. Bar nu wajjin dabarree kufee walleenoo achumatti hafeensa ammallee barsiisa achuma barsiisu. Maal jette isa? Hay barsiisaan bar yeroo hunda akkuma kufa jira. Ati barataa kutaa dabru malee barsiisaa kutaa dabru eessa dhageesse? Dhamaa! Kabajamoo fi jaallatamoo daawwattootaa fi hordoftoonni Moonee Tube. Moonee Tube waan haaraa isinii qabatee as bahee jira. Guyyaa guyyaadhaan yoo xiqqaate viidiyoo lamaaf sadi tanii fi koflaan fincaan isinirra fixxu guyyaa yoo xiqqaate yeroo 10 ol akka kofaltan isin godhuudhaaf qophii isaa xumuree dhufee jira. Kana waan ta'eef ilmaan Oromoo numaatu wal jajjabeessaatii hanga dandeessanitti chaanaala keenya kana like, share, subscribe godhuu hin dagatina. Guddaa galatoomaa. Haa wal jajjabeessinu, haa wal guddifnu. Oromoo wal malee firan qabu. Nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Guddaa galatoomaa.